ChatGPT fi kitaaba tokko kennitanii kitaaba kana keessaa gaaffii qormaataaf na qopheessu naa baasettanii ChatGPT'n garuu gaaffii baay'ee salphaa ta'ee fi qormaataaf kan isin qopheessine isin baasii rakkisee jira. Deebiin keessan eeyyee yoo ta'e viidiyoon kun isiniif. ChatGPT'n gaaffii tokkoof deebii kan nuu kennu akkaataa nuti itti ChatGPT gaaffii gaafanne irratti hundaa'eeti. Akkuma namni tokko afaan beekuun yoo itti haasaan sirriitti deebii isiniif kennu AI yookaan ChatGPT afaan mataa isaatii qaba. Innis prompt engineering jedhama. Prompt engineering jechuun ogummaa gaaffii sirrii ifaa fi guutuu ta'e AI gaafachuuti. Viidiyoo har'aa keessatti ChatGPT gaaffii gaafannu deebii ajaa'ibaa akka nuuf kennuuf wantoota gochuu qabnu wantoota afurii isinitti himu. Wantoota kana yoo hojiirra hojjetan barumsa keessan hojii keessan irratti jijjiiramni guddaan akka dhufu shakkii tokko hin qabu. Viidiyoo kana haga dhumaatti ilaaluu keessan hin dagatina. YouTube chaanaalii kanaaf namoonni haaraa taatan please YouTube chaanaalii kana subscribe godhaa. Viidiyoo kana barattootaaf share, like, comment gochuu akka hin daganne haga xumuraatti na wajjin tura. ChatGPT'n deebii ajaa'ibaa akka isiniif kennuu fi gaaffii gaafataniif wanti gochuu qabdan inni jalqabaa ChatGPT'dhaaf roolii kennu yookaan immoo gahee kennuudhaaf jechuudha. Kana jechuun jalqabarra gaaffii barreessuu osoo hin taane ChatGPT'n eenyu akka ta'e gaaffii gaafattan sana deebii akka isinii kennu murteessa jechuudha. Fakkeenyaaf Ingilishii na barsiisi yookaan Ingiliffa na barsiisi jechuurraa jalqabarra maal gootuu fi ChatGPT'dhaaf gahee kennitu jechuudha. Maal jettuun jalqabarratti ati barsiisaa Ingiliffaa beekamaadha. Ingiliffa baruun barbaada. Kanaafiyyuu Ingiliffa na barsiisuu jettaniini ChatGPT'dhaan maal kennitanii jechuudha. Gahee kennitanii jechuudha. Inni kan kallattii isinitti agarsiisu akka barsiisaa Ingiliffaa beekamaa ta'e jechuudha. Kanaafiyyuu deebiin isin deebisu professionaalii ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu ChatGPT yeroo gaaffii tokko gaafattan keessatti gahee kennaafedha jechuudha. Fakkeenyaaf baayoloojii gaaffii akkasii baasu yoo barbaadanitu ta'e maaltuuni ati barsiisaa baayoloojii beekamaadha. Kutaa chaaptarii kana keessaa gaaffii kana naa baasi jechuun. Kana gaafa gootanu maal gootaniitu ChatGPT'n deebii quubsaa fi deebii gaaffii gaarii akkasii kennu taasisa. Inni lammaffaan erga gahee kennitanii fi inni lammaffaan taaskii yookaan hojii kennuufidha jechuudha. Namicha sanaaf gahee kennitan ati barsiisaa Ingiliffaa beekamaadha jennee miti. Lammaffaa irratti immoo taaskii sana kennaaf jechuudha. Hojii sana kennaaf. Hojii sana gaaffii akka nu baasu ta'uu danda'a. Samarii akka nu godhu ta'uu danda'a. Diizaayin jenereet akka nu godhu ta'uu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf suuqii deemtanii nyaata naa kenni yoo jettanii suuqii keessa nyaata garaagaraa jiramti kun ifa miti. Garuu suuqii dhattanii daabboo lamaa fi bishaan tokko naaf kenni yoo jettanii gaaffiin keessa maalidha? Ifadha jechuudha. Kanaaf yeroo ChatGPT gaafattan keessatti callistanii akka dhattanii suuqii nyaata naa kenni jechuu caalaa maal akka isinii godhu seeraan gaaffii sana hin bittinneessitu jechuudha. Gaafa kana ChatGPT'n seeraan isiniif ibsa jechuudha. Maal akka isinii godhu? Fakkeenyaaf YouTube ati barsiisaa Ingiliffaati yoo jenneen ChatGPT'dhaan jechuudha. Ati barsiisaa Ingiliffaati yoo jenneeni itti aansinee maal jenna jechuudha? Ati barsiisaa Ingiliffaa argate maalidha? Giraamarii na barsiisii jennee gaafanna jechuudha. Kana jechuun maalidha jechuudha? Hojii kenninee irraaf jechuudha. Barsiisaa argate erga gahee kenninee fi booda maalidha jechuudha? Taaskii kenninee fi hojii kenninee irraaf jechuudha. Gaafa kana gaaffii keenyaaf deebii professionaalii nu kenna jechuudha. Inni sadaffaan immoo kontekstiidha. Haala kamiinii gaaffii gaafanneef deebii nuuf haa kennu. Short answeriidhaan immoo diiteeliidhaan immoo bifa kamiitiin akkamitti akka nu deebisu haala isaa ni keenyaaf jechuudha. Dhumarratti akkaataa itti barreessitan fakkeenyaan diiteelii isinitti agarsiisa. Kanaafiyyuu kontekstii haala kamiin akka isinii deebisu sadaffaa irratti ni ibsitu jechuudha. Inni sadaffaan immoo inni afuraffaan immoo foormaat yookaan boca kennuudhaaf jechuudha. Deebiin ChatGPT'n inni isiniif kennu bifa kamiin akka dhiyaatu kana ajajuudha jechuudha. Kana jechuun bifa gabateetiin immoo bifa samariitiin immoo filannoodhaan immoo true falseidhaan immoo short answeriidhaan immoo isa kana immoo maal gootu jechuudha. Afuraffaa irratti boca kennituuf jechuudha. Foormaatii kennituuf jechuudha. Gaafa kana ChatGPT'n deebiin isiniif kennu professionaalii ta'e diiteelii fi deebii amansiisaa ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu jalqaba irratti maal gootu isiniin jedhee roolii kennituu fi lammaffaa irratti hojiidha. Sadaffaa irratti kontekstiidha. Afuraffaa irratti immoo foormaatii yookaan boca kennituuf jechuudha. Fakkeenyaan isinitti agarsiisa. Akka salphaatti isinitti galuuf jechuudha. Sirriitti na caqasaa. Tokkoffaa irratti gahee irraa wal qabateen akkaataa itti ChatGPT gaaffii gaafattan jechuudha. Ati barsiisaa yuunivarsiitii muuxannoo guddaa qabudha jettanii ChatGPT gaafattu. Kana jechuun gahee isaati. Erga gahee kennitaniif booda immoo barreeffama yookaan kitaaba ani siif kennurraa gaaffilee filannoo 3 naaf baasi. Kun maalidha jechuudha? Hojii yookaan immoo taaskii kennaafii jirtu jechuudha. Sadaffaa irratti immoo
Gaaffileen kun barataa faayinaal egzaamii fudhatuuf kan qophaa'an waan ta'eef gaaffii sana ulfeessiin jedhee gaafata. Gaaffiin kun maal gochaan jira jechuudha? Haala ittiin gaaffii kana naa baasu gaafachaa jira jechuudha. Jechuun gaaffii salphaa kan isinii baasu haala yookaan immoo koonteekistii waan hin hubanneefidha. As sadaffaa irratti maal gootu? Gaaffiin sun akka ulfaachuu qabuun itti maa jira jechuudha. Sadaffaa irratti haala jechuudha. Inni afuraffaa fi inni dhumaa maal gochaan jira? Gaaffilee sana filannoo taasisii fi ibsa gabaabaa fi bifa gabateenii naaf dhiyeessiin jedhaan. Kana jechuun gaaffii sanatti maaliin godhe jechuudha? Boca godheera jechuudha. Gaaffii sana maal godhaa? Filannoo. Gaaffiin naaf bosu maaliidha? Filannoodha. Filannoo sanarratti maaltu jira? Ibsa jira. Inni kan biraa immoo bifa gabateetiin jira. Gaafan akkas godhu boca itti godheen jira jechuudha. Kanaafiyyuu ChatGPT yoo gaaffii gaafattan bifa kanaatti yoo gaafattan deebii ajaa'ibaa isinii kenna jechuudha. Gahee kennituu fi achiin hojii kennituu fi koonteekistii haala inni itti si deebisu foormaatii yookaan boca kennituuf jechuudha. Gaafa akka itti gaafattan ChatGPT'n deebii ajaa'ibaa fi deebii gaarii isinii deebisa jechuudha. Kun prompt injiinaringiidha, wanta beekamaadha. Wantoota kana hojiirra oolchaatii deebii gaarii akka isinii kennu abdii guutuun qaba. Yaada keessan immoo koomentii irratti barreessuu hin dagatinaa. Viidiyoo kana koomentii laayik gochuu hin dagatinaa. Viidiyoo kana nuti akka wal agarruutti nagaatti.